Daawit mataa isaa yoo fudhanne daawwiti adeemsa adeemu keessatti jireenya jiraatu tajaajila jiraatu keessatti gaaf tokko Uriyoon irraa wattaaddaratti ergee sammoo haadha manaasaa bira ga'ee haadha manaasaa isa bira ga'e duwwaa yoo osoo hin ta'in bakka wattaaddaratti ergee abbaa manaa dubartii kanaa Uriyoon nama jedhamu dura dhaabatee akka inni du'uuf yeroo xalayaa barreessee ajjeechisiisu arginaa jechuudha. Kanaaf karaa isaa kan akka of ilaaluuf naannoo Faarsaa 51 lakkoofsa tokko kaatanii yoo ilaaltan boqonnaa 51 lakkoofsa tokko kaanii yoo ilaalle daawwiti akka inni of ilaalee argina jechuudha. Baay'ee of ilaale adeemsi koo fullikkii miti jedhe of ilaaluu waan salphaa miti obboloota koo adeemsa ofii ilaaluun karaa irra dhufan ilaaluun karaa ofii sakatta'anii ilaaluun Waaqayyo anaaf isiniin haa gargaaru. Daawwiti Naataan mul'ata kana gaafa itti himu jechuudha. Namni waan akkasii hojjete Israa'el keessa jira biyya kana keessa jira jedhee gaafa itti himu namni akkanaa hin jira namni akkasii ajjeefamuu qaba jedhe. Haa ta'uyyuu malee ofiisaa otoo quban qabaatin ofitti farade Daawit. Garuu inni namni akkanaa kun namni waan yaraa hojjete kun Israa'el keessa jira jettee kanatti gaafatte kun namni sun suma situ waan kana hojjetedha. Ogummaan gaafatte Daawiti lakkan hin goone hin jenne mataan jabaan an qulqulluudha ani sirriidha ani mootii dhaabee ani Israa'elin bulchaa jira attamitti anatti jecha cimaa akkasii kana dubbatta jedhee yeroo inni ofirraa faccisuun arginu. Ofitti fudhate sirrii dubbatte anuma balleesse jedhe hafuura kee qulqulluu anarraan fudhatin jedhe aga kadhatutte jechuudha. Faarsaa 51 kaatanii yoo ilaaltan waan ajaa'iba kutaa san keessatti argina. Daawwiti kan hundumaa jedhe Waaqayyoon kadhate of ilaale jechuudha. Karaa isaa ilaala jireenya isaa ilaala bara bituu jechuun isa kana obboloota koo adeemsa adeemnu keessatti jireenya jiraannu keessatti jiraachuudhuma duwwaa nyaachuudhuma duwwaa fiiguudhuma duwwaa osoo hin ta'in adeemsa ofii akkaayidii ofii sakattaanii of ilaalu waan guddaadha jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Of ilaale maalan fakkaachaa jira jireenyi koo maal fakkaata dhugumayyuu natti ergite nama kan Naataan nama jedhamu kanatti ergite ergaa guddaa kana natti dubbate dhugumayyuu jireenyi koo maal fakkaata siin gammachiisaa jira jedheetu akka inni of ilaale akka inni of sakattee dogoggora of keessatti argate itti qalbii geeddarate gara Waaqayyootti akka inni deebi'e arginaa jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Abrahaamis mataasaa yoo fudhattan Waaqayyoon dhaga'uu dadhabuudhaan dhala dhabneerra inni Waaqayyo nuun jedhe nu jalaa tureera inni Waaqayyo nuun jedhe nu jalaa tureera. Kanaafiyyuu Waaqayyo waan nuun jedhe kan otoo nuun raawwate waan nu jalaa tureefi amma nuti callimnee taa'urra jette haati manaasaa Saaran jechuudha. Kanaafiyyuu gara Aggaar dhaqi jette argitanii Waaqayyo na eegaa jedheen siniif hin raawwadha jedheen malee akka isaan cubbuutti kufan akka isaan waan jedhe kana akka haalu akka gaabboo Waaqayyo amala akkasii akka hin qabne hubachuu dadhaban jechuudha. Kanaaf Aggaar bira dhaqe Aggaar bira dhaqee irraati Ishmaa'eel nama jedhamu gaafa inni godhatu ijoolleen kun jechuudha Waaqayyo waan jedhe dubbii jedheef amanamaadha Waaqayyo waan ta'eef akkuma jedhe Abrahaamiin Saaraa yaadatee akkasuma dhala hin godhatanii mucaan isaan godhatanii Siyaaq jedhamee kofalchiisaa jechuudha. Mucaa kana gaafa godhatan ijoollee kana lamaan jidduutti walii galteen dhibe jechuudha. Walii galteen dhibe nagaan dhabame jaalalli dhabame wal qoccoluun baay'ate mana Abrahaamii fi mucaa Abrahaam Yisihaaqii fi mucaa Abrahaam Ismaa'eel isa jedhamu jidduutti ilma kakuutii fi ilma kakuun taane kana jidduutti nagaan dhabame jechuudha. Waaqa dhaga'uu dadhabuun bara bituu dadhabuun of ilaaluu dadhabuun Waaqayyoon dhaga'uu dadhabuun kufaatii hamaa irratti nama kuffisa obboloota koo. Kanaaf iddoo kanatti wanti guddaan nuti hubannu of ilaaluu jechuun Abrahaam Waaqayyo waan itti dubbate kana gaafa of ilaalu akka dogoggoree arge gaafa Waaqayyo isa yaadatu. Lakkaa umurii kootu deeme Saaraanis umurii isheetu deeme jedheen Waaqayyo jalaa miliqee Waaqayyoon gaddisiise dhugumayyuu Waaqayyo dubbii isaaf amanamaadha jedhee Abrahaam akka isa kana hubate argina jechuudha. Kanaaf maal jechuun barbaade adeemsa adeemnu keessatti jireenya jiraannu keessatti adeemsa ofii sakatta'anii ilaaluun waan guddaadha. Of ilaaluun waan guddaadha. Maqaan Waaqayyoo bara baraan haa eebbifamu. Of ilaala ture. Of ilaaluun yookiin immoo akkaataa deddeebi'ee ofii ilaaluun attamitti akka jiraatan ilaaluun attamitti akka deddeebi'an ilaaluun bara bituudhaaf nu fayyada jechuudha. Of ilaalu maalidhaan of ilaala sagalee Waaqayyootiin of ilaala dubbii Waaqayyootiin of ilaala jireenyi keenya kan ittiin qoramu safartuun nuti ittiin of safarru sagalee Waaqayyooti jechuudha. Ani likkiidha ani likkii miti jennee ofitti murteessuu ofitti himuu kan nuti dandeenyu sagalee Waaqayyootiin. Arra namni sagalee Waaqayyoo kana hin jaalatu hin dubbifatu
Sagalee Waaqayyoo garuu ergaa dhugaati obboloota ko. Akkamitti akka jiraachuu qabnu kan nutti himu, karaa nuti irra darbuu qabnu kan nutti himu, karaa nuti darbuu hin qabne kan nutti himu, waan gochuu qabnu kan nutti himu, waan gochuu hin qabne kan nutti himu, waan dhiisuu qabnu, waan immoo gochuu qabnu, waan jaalachuu qabnu, waan jibbuu qabnu, akkamitti jiraachuu akka qabnu gargar baasee kan nutti himu. Safartuun keenya kan nuti itti of safarru, kan nu jireenya keenya qeexxa'u, waan hin taane nurraa muree waan ta'utti qabamne akka jiraannu kan nu godhu sagalee Waaqayyoota jechuudha. Kanaaf sagalee Waaqayyootiin akkaataa deddeebii keenya ilaallachuu qabna. Ammas cimsee isinitti hima, na keessatti bal'ata sagaleen kun akkaataa deddeebii ofii ilaaluun anaaf isinirraa barbaachisa. Deddeebii ofii ilaallachuudhaan baricha bituu dandeenya jechuudha. Waaqayyo akkaataa deddeebii keenya, akkaataa jireenya keenya Waaqayyo nuuf haa qajeelchu, wal nuuf haa qixxeessu, nu haa gargaaru Waaqayyo obboloota ko. Lammaffaa akka warra ogeessotaatti malee akka warra ogeessota hin ta'iniitti hin jiraatinaa jedha. Inni lammaffaan immoo ogeessa ta'uudhaan baricha bituu dandeenya jechuudha. Waa'ee ogeessaa kana yeroo darbee isinitti dubbadheera. Waa'ee warra mana ijaaran lamaan ogeessa tokkoo fi ogeessa sirriif ogeessa sirrii hin taane. Ogeessi sirrii mana isaa dhagaa irratti ijaaru, ogeessa sirrii hin taane immoo lafa cirrachaa irratti mana kan ijaaru. Mana kanatti qormaati gurguddaan sadii dhufe manicha kana jigseessa jedhu waliin ilaallee ture. Kanaafiyyuu amma immoo kan waliin ilaallu inni lammaffaan ogeessa ta'uudhaan jechuudha. Baricha bituu kan nuti dandeenyu ogummaa qabaachuudhaan. Ogeessa ta'uudhaan. Ogeessa inni jedhu kun maal jechuudha yoo jenne macaafni qulqulluun akka nutti dubbatutti ogeessa kan jedhuun warra waa kalquu danda'an, warra waa tolchuu danda'an, xarapheezaa, mana ijaaruu, makiinaa tolchuu, xiyyaara tolchuu warra danda'an ogeessa jetti biyyi lafaa. Macaafni qulqulluun garuu isaaniin jedha osoo hin ta'in ogeessa kan jedhu macaafa fakkeenyaa keessatti Salamoon innaa dubbatu waan barbaachisaa yeroo barbaachisaaf warra kaawwataniin ogeessa jedha jechuudha. Maal jedhee dubbata? Waa'ee uumama xixiqqoo macaafa fakkeenyaa keessatti dubbata. Uumama xixiqqoo ogeettii ta'an jechuudha. Fakkeenyaaf mixii fudhatee dubbata, osolee dubbata, osolee fudhatee dubbata. Akkasuma immoo inni sadaffaan awwaannisa fudhatee dubbata. Inni arfaffaaf inni dhumaa immoo looccuu fakkeenya fudhatee dubbata jechuudha. Maal gooti kan isin ajaa'ibu mixiin isheen jedhamtu kuni bona yeroo deemsi mijatu, yeroo bokkaan hin jirre, yeroo wanti uumamni kamiyyuu isheen irra ejjatee isheen ajjeefne bona deemsi ennaa mijatu. Deemsa mijachuu duwwaa yoo osoo hin ta'in midhaan maas irratti gadi dhangala'ee arcaatuun namarraa hafe ennaa argamu hin beekti waan ta'eef ennaa san walitti sassaabbattee keewwatti. Sababbiin isaayyuu ganna hin dhufa waan ta'eef yeroon bokkaan cimaan yandoo cimaan roobu waan dhufuuf yeroo san beelli waan jiruuf mixiin mana barumsaatti yuunivarsiitii galtee hin barattu obboloota ko. Hin barattu abaacaadhaan barattu. ABCD'n barattu, teoloojiin barattu, waan isheen barattu maan qabdu garuu nama caalti jechuudha. Kan isin ajaa'ibu namni ganna kan beela'u nama miti. Isheen garuu ganna innaa namni beela'u isheen kattaatti walitti guurratte achi keessaa nyaatti jechuudha. Kanaaf waan barbaachisaa yeroo barbaachisaaf walitti qabatanii kaawwachuu jechuun isa kanadha. Mixiin maal gooti isiniin jedhe bona walitti guurratti jechuudha. Kanaafiyyuu bara bituu akkamitti dandeenya isa jedhuufi ogeessa ta'uudhaan jechuudha. Ogeessi waan barbaachisaa yeroo barbaachisaaf kaawwata. Boru akka kanatti sagalee Waaqayyoo dhaga'uun mijachuu dhiisuu mala. Kanaafiyyuu sagalee Waaqayyoo dhaga'uun kuufachuun, dubbii Waaqayyoo laphee ofii keessatti qabachuun, jireenya hafuura ofii ittiin bilchaachuun gara gooftatti kun ogeessa nama taasisaa jechuudha. Ogeessa ta'uudha kun. In goyyoomta sanitti fakkaatin waaqaaf jiraachuun goyyoomni. Cubburraa adda baatanii qulqullummaaf jiraachuun hin goyyoomni. Hin goyyoomni Waaqayyootu sin gargaare. Ogeessa ta'uudha jechuudha inni kun. Kun immoo bara akka bittan sin godha. Bara akka binnu nu godha. Namni bara bitee jiraatu waan hundumaa mo'atee jiraata waan ta'eef. Karaa biraa immoo waa'ee looccuu dubbata. Keenyaa mootummaarra jiraatteedha. Namni mattaawwaqaa namni ishee gaafatu ni jiru kan sin ajaa'ibu. Mattaawwaqaa eessaa dhufte maal goota namni jedhuun hin jiru. Seenii dheedhee namni ishee sakatta'e ol seessisu hin jiru. Keenyan irra jiraatti. Argitanii eeyyama tokko malee ol seenti. Eeyyama tokko malee jiraatti. Kan biraa immoo wanti ishee ajjeesuudhaaf ishee nyaachuudhaaf itti dhufu hin jiru. Eegumsa cimaatu naannoo san jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf ogeessa jechuun akka kanatti kattaa caalu Kiristoositti galuudha. Iddoo eegumsa qabu, iddoo boqonnaa, iddoo aara galfii mana Waaqayyoo keessatti galuun ogeessa ta'uudha. Waa'ee osolee fudhattan kattaatti galti. Uumama xiqqoodha. Humna hin qabdu garuu kattaatti galti. Hamaan tokko dhaqee achi keessatti ishee argatee nyaachuu hin danda'u. Kana bichaa miti immoo awwaannissi tokkummaadhaan adeemu.
gurmuudhaan adeema. Ogeessaa jechuudha. Waa'ee ogummaa, waa'ee uumama xixiqqoo ogeessota ta'an kana fakkeenya fudhatee dubbataa jechuudha. Kanaaf ogeessa jechuun waan barbaachisaa yeroo barbaachisaaf warra kaawwataniin ogeessa jedhama. Macaafi qulqulluun ogeessa ta'uudhaan baricha bituu dandeenya jechuudha. Sadaffaan guyyoonni kun jechuudha. Guyyoonni kun guyyoota gadhee waan ta'aniif yeroo isiniif kenname otoo hin dabarsin itti hojjedhaa jedha. Yerittii nuuf kennamtetti hojjechuudha sadaffaan jechuudha. Sadaffaan immoo maalidha isiniin jedhe yeroo nuuf kennametti maal gochuudha hojjechuudhaan baricha bituu dandeenya jechuudha. Yeroo nuuf kenname amma ishee hin beeknu obboloota ko garuu xiqqoo akka ta'e nuu gala. Yeroo gabaabduu akka qabnu nuu gala. Garuu gaafanadha ammanadha jennee safartuunsaa fiixeen xumura umurii keenyaa nu harka yoo jiraachuu yoo baate akka gabaabaa ta'e jala murree beekuun nurra jiraata. Akka gabaabaa ta'e hubachuun nurra jiraata. Ammam yoo dheerate dhibba akka hin darbine beekuun nurra jiraata. Isayyuu immoo irraa lakkaawwataa irraa lakkaa irraa xumuraa akka jirru beekuun nurra jiraata. Kana hundumaa keessatti garuu maal gochuun nurra jiraata. Yeroo nuuf kenname ammana jiraadhu jedhee hunda keenyaaf yeroon kenname akka waliigalaatti butamuu waldaa kiristaanaatiin akka waliigalaatti qulqulloonni amma lafa kanarra jiraatan waliigalatti jira. Addatti garuu dhuunfaadhaan gara gooftaa deemuun jira. Yookiin gooftaan dhufee nu fudhachuu jira. Yookiin immoo nuti gara gooftaa deemuu jira. Kana lamaan keessaa amma carraan kun lamaan kam takka nu argatu hin beeknu. Yookiin dhuunfaadhaan du'aan umurii keenya fixannee deemuu dandeenya. Yookiin immoo waliigala waa'ee du'aa nutti lallabaa nu sodaachisee naan hin jettan akkasiin na hubattan na manaa. Yookiin immoo gooftaan dhufee guutummaan guututti biyya lafaa kanarraa nu galchuudhaan yookiin nu fudhachuu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu yeroon siif kenname murtaawaa akka ta'e beeki of jalaan qisaasee jennu obboleessa koo obboleettii koo. Namooti baay'een yeroo isaaniif kenname kan of jalaa qisaasichan kan of jalaa balleessan lakkoofsan qaban yeroo kan of jalaa balleessanii jireenya hin taane jiraachaa deddeebiin taane deddeebi'aa waliin soba dhugaa fakkeessaa dhugaa soba fakkeessaa kan deddeebi'an lakkoofsan qabu. Kanaaf aarrammoo ganama kana anaaf isiniin Waaqayyo kan nutti dubbatu yeroo siif kenname itti hojjedhu jedha. Itti hojjedhu. Yeroo namaaf kenname itti hojjechuun abshaalummaa guddaadha. Yeroo namaaf kenname itti hojjechuun ogummaa guddaadha. Obboloota koo yeroo namaaf kenname itti hojjechuu, yeroo namaaf kenname itti tajaajilu, yeroo namaaf kenname itti jiraachuu, yeroo namaaf kenname otoo of jalaan balleessin seeraan qabatanii itti hojjechuu danda'uun waan guddaadha. Gooftaan nu haa gargaaru. Arfaffaaf inni dhumaa dubbadheetu asumarratti kanan dhaabu kana caala isinitti hin dheeressu yeroo isiniif kenname otoo hin dabarsin itti hojjedhaa erga jedhee kanaaf jaalalli gooftaa maal akka ta'e hubadhaa malee wallaaloo ta'e hin ta'inaayi jedhee dubbata. Arfaffaaf inni dhumaa akkamitti bara bituu dandeenya inni jedhu inni nuti ilaallu inni arfaffaan fedha Waaqayyoo beekuudhaan የእግዚአብሔርን ፍቃድ ማወቅ ዮኪን ፍቃድ Waaqayyoo beeku fedha Waaqayyoo baruudhaan fedhi Waaqayyoo maal የእግዚአብሔር ፍቃድ inni jedhamu Macaaf qulqulluun Oromiffaa jaalala Waaqayyoo jedha. Fedha Waaqayyoo jechuudha karaa biraa. Macaaf qulqulluun Amaariffaa fedha Waaqayyoo. Fedhi Waaqayyoo maal lafa kanarra kan inni nu kaa'eef fedhi Waaqayyoo akka nuti jiraannuuf akka nuti isaaf abboomamnuuf akka nuti isa sodaannu karaa isaarraa akka deddeebinuuf Waaqayyo fedha qaba. Waaqayyo waan nuti gochuu qabnu waan nuti gochuu hin qabne nutti dubbata. Akkasuma waan ifaddaan bira ammas isin geessee seera uumamaa keessa dhaqxanii boqonnaa afurii kaatanii yoo dubbifattan waan tokko nutti dubbata jechuudha. Waaqayyo dhala namaa uume boqonnuma sadii kaastanii Addaamiif waan erga cubbuutti kufanii fedha Waaqayyoo dhiifama erga otoo cubbuutti hin kufiniin dura jechuudha. Fedhi Waaqayyoo ayyaana Waaqayyoo keessa akka isaan bara baraan jiraataniif ture. Garuu Waaqayyoon dhaga'uu dadhabuu isaaf abboomamuu dadhabuu irraa kan ka'e seexanni bofa keessa goree waan hin dogoggorsiisee bira ammas isin geessee seera uumamaa keessa dhaqxanii boqonnaa afurii kaatanii yoo dubbifattan waan tokko nutti dubbata jechuudha. Waaqayyo dhala namaa uume boqonnuma sadii kaastanii Addaamiif waan erga cubbuutti kufanii fedha Waaqayyoo dhiifama erga otoo cubbuutti hin kufiniin dura jechuudha. Fedhi Waaqayyoo ayyaana Waaqayyoo keessa akka isaan bara baraan jiraataniif ture. Garuu Waaqayyoon dhaga'uu dadhabuu isaaf abboomamuu dadhabuu irraa kan ka'e seexanni bofa keessa goree waan hin dogoggorsiisee akka jannata keessaa baase duuti kunis saaqatee gara addunyaa kanatti akka dhufe arginaa jechuudha. Fedha Waaqayyoo isa
isa jireenya dhala namaa keessa jiru dhalli namaa gochuu waan qabu san gochuu waan hin qabne san akka isaan dogoggoranii raawwatan seexanni naa taasiftu arginaa jechuudha. Kanaaf arras nuti biyya lafaa kanarra innaa jiran fedha Waaqayyo raawwataa akka nuti hin jiraan qormaata baay'ee qabna. Fedha seexanaa, fedha foon keenya, fedha biyya lafaa kanaa, hawwii biyya lafaa kanaa akka raawwannu isaaf akka jiraan waan baay'eetu nu kurkursa, waan baay'eetu karaarraa nu kaachisa. Haa ta'uyyuu malee diduudhaan gooftaaf abboomamuudhaan fedha Waaqayyo raawwannee darbuu cakkanuu nurra jiraataa jechuudha. Fedha Waaqayyo raawwachuun jireenyatti nama geessa. Fedha Waaqayyo raawwachuun boqonnaatti nama geessa. Fedha Waaqayyo raawwachuun galmaan nama ga'a. Fedha isaa raawwannee akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Tajaajilu keessatti jireenya jiraannu keessatti fedha Waaqayyo raawwachuun waan guddaadha. Waaqaaf abboomamuun waan guddaadha. Isaaf jiraachuun waan guddaadha. Yaa obboloota ko fedha Waaqayyo raawwachuun abshaalummaadha malee gowwummaa miti. Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Walumaa galatti bara bitaa malee barri isin hin bitin mata duree jedhu wal wajjin ilaalle. Waa'ee baraa isinitti himuu yaaleera. Bara kana akkamitti bituu dandeenya? Tokko akkaataa deddeebii keenya ilaalla jechuudha. Deddeebii keenya sakattaa jechuudha. Deddeebii keenya ilaalla jechuudhaan baricha bituu dandeenya. Lammaffaan immoo ogeessa ta'uudhaan baricha bituu dandeenya. Ogummaa qabaachuu ogeessa ta'uun anaaf isinirra jiraata obboloota ko. Sadaffaan immoo akkamitti baricha bituu dandeenya isa jedhuuf sagaleen Waaqayyoo kutaa kana keessatti kan inni dubbatu baricha bituu kan nu dandeessisu jechuudha. Barri kun hamaa waan ta'eef, barri kun fokkisaa waan ta'eef baricha bituu kan nuti dandeenyu yeroo nuuf kenname itti fayyadamu yookiin itti gargaaramuudha jechuudha. Yeroo nuuf kenname xiqqoodha. Yeroo nuuf kenname kan qisaase jechuun balleessuun nurra hin jiraatu. Yaada seexanaaf, hawwii biyya lafaaf, xuraa'ummaa biyya lafaa kan ittiin hojjechuudhaan isatti dabarsuu, isaan nuuf jalaa fixuun nurra hin jiraatu. Arfaffaaf inni dhumaa fedha Waaqayyoo beekuudhaan, fedha Waaqayyoo baruudhaan. Fedhi Waaqayyoo maali? Maal akkan godhu barbaada? Maal akkan godhu barbaadne isa jedhu fedha Waaqayyoo beekuudhaan baricha bituu dandeenya. Yoos barri nun bitu nutu bara bitee moo'atee darba waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu Waaqayyo gonfoo moo'ichaa, gonfoo qajeelummaa, gonfoo ulfinaa, gonfoo bara baraa anaaf isiniif qopheesseera. Isa bira geenye dhaaltuu mootummaa Waaqayyo akka taanu Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Hawwiin koo isa kanadha. Hawwiin keessan isa kana ta'uu qaba. Barbaachi keenya dheebuun keenya isa kana ta'uu qaba. Yoos galma ga'umsi keenya, yoos seexana yaada biyya lafaa kana injifannee galma ga'uu dandeenya. Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Sagalee dhageenya hunda keenya akka itti jiraannu nu haa gargaaru. Waaqayyo guddaa sinaa eebbisu kanumarratti xumuraa. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Abbaa bara baraa maqaan kee haa eebbifamu. Sagalee kee qulqulluu nutti dubbatte, sagalee kee kanatti qabamne akka jiraannu hunduma keenya nu gargaara. Warra dubbii kee nu keessaa funaanan maqaa Yesuusitiin harka keetiin humna sagalee keen kan rukutaman haa ta'an. Moo'icha irratti nuuf laadhu. Cubbuu keessatti kufanii kan jiran achi keessaa haa ka'an. Maqaa Yesuusin dadhabanii kan jiran haa jabaatan. Karaa hundumaan moo'icha nuuf laadhu. Hunda keenya wajjiniin ta'e guyyaa kana oolmaa gaarii nuuf taasise. Karaa hundumaan jireenya keenya dabarsee sitti laadhu. Dubbii keetti qabamne akka jiraannu gargaara. Bara baraanatti eebbifame ol jedhu isatti nu jaalatti maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin. Ameen. Hallelujah. Jesus, jaalala kee fannoorraa garaana raasaa. Jaalala kootiif jettee of laatte aarsaa. Sababa kootiif jettee fannoorraatti dhiphattee. Amma du'aa lubbuutti ofii kee hin qusannee. Yesuus jaalala kee fannoorraa garaana raasaa. Jaalala kootiif jettee of laatte aarsaa. Sababa kootiif jettee fannoorraatti dhiphattee. Amma du'aa lubbuutti ofii kee hin qusannee.
sababa kootiif jettee fannoo irratti dhiphattee amma du'aa lubbuutti ofii kee hin qusanne jaalalli koo dafqa si buusise jaalalli koo baay'ee si dhiphise jaalalli koo simboo si dabsiise jaalalli koo dhiiga si buusise jaalalli koo dafqa si buusise jaalalli koo baay'ee si dhiphise jaalalli koo simboo si dabsiise jaalalli koo dhiiga si buusise hallelujah miidhama koo fudhattee miidhagina naaf laattee du'aatti ofii darbitee jireenyaaf na kaattee miidhama koo fudhattee miidhagina naaf laattee du'aatti ofii darbitee jireenyaaf na kaattee eessa kosii mararee maali jaalalaan manaa eessa kosii mararee maali miidhamnaan manaa innaati anaaf jettee rarraate gaarafamaa miidhama koo fudhattee miidhagina naaf laattee du'aatti ofii darbitee jireenyaaf na kaattee eessa kosii mararee maali miidhamnaan manaa innaati anaaf jettee rarraate gaarafamaa eessa kosii mararee maali miidhamnaan manaa innaati anaaf jettee rarraate gaarafamaa hallelujah innaati taate gaafasee na duraan baduu har'asee naaf jettee qullaa dhaabbattee waa'ee kootiif gaafasee innaati taate gaafasee na duraan baduu har'asee naaf jettee qullaa dhaabbattee waa'ee kootiif gaafasee qulqulluu laaraaraa isaanaaf jirma baatee mudaa tokko toon godhine golgootat qullaa dhaabbattee maalee jaalallee akkasee innaati naaf dhiphattee maali jaalala akkasee innaata naaf dhiphattee tollee koo kuni maalinni ammannataaf gaarafamte hallelujah innaati taate gaafasee na duraan baduu har'asee naaf jettee qullaa dhaabbattee waa'ee kootiif gaafasee qulqulluu laaraaraa isaanaaf jirma baatee mudaa tokko toon godhine golgootat qullaa dhaabbattee maali jaalala akkasee innaati anaaf dhiphattee tollee koo kuni maalammaa innaata naaf gaarafamte maali jaalallee akkasee innaati anaaf dhiphattee tollee koo kuni maalammaa innaata naaf gaarafamte yesuus jaalala kee fannoorraa garaan araasee yesuus jaalala kee fannoorraa garaan araasaa jaalala kootiif jettee of laatte aarsaa sababa kootiif jettee fannoo irratti dhiphattee amma du'aa lubbuutti ofii kee hin qusanne sababa kootiif jettee fannoo irratti dhiphattee amma du'aa lubbuutti ofii kee ofii hin qusanne jaalalli koo dafqa si buusise jaalalli koo baay'ee si dhiphise jaalalli koo simboo si dabsiise jaalalli koo dhiiga si buusise jaalalli koo jedhame jaalalli koo dhiiga si buusise jaalalli koo baay'ee si dhiphise jaalalli koo simboo si dabsiise jaalalli koo dhiiga si buusise hallelujah situ naaf darbe qooda koo tateetta waan hundumaa koo kumbaaran na duraan baduu naati baatte baakoo muummee rakkoo naaf marmarte baakoo
kontaan abbatte dafkaadhi gannaaf dafkite lubbuu kodua oolchite situ hallelujah situ naaf darbee qooda koo tateetta waan hundumaa koo kumbaaran na duraan badu naati baatte baakoo mummee rakkoo naaf marmarte baakoo hundaan abbatte dafkaadhi gannaaf dafkite lubbuu kodua oolchite hallelujah mummee rakkoo naaf marmarte baakoo hundaan abbatte dafkaadhi gannaaf dafkite lubbuu kodua oolchite hallelujah Yesusiif galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Waaqayyoota lubbuu keenya du'a oolchee. Haleluuyaa. Satu fannifamuun oolchee. Maqaan Kiristoos haa eebbifamu. Haleluuyaa. Inni jiraataadha. Amma sittuma fufne waaqayyootiin wal wajjiniin faarfanna. Haleluuyaa. O jaalala kootiif jedheetu fannoo irratti dhiphatee eenyuttan si gitaree abbiyyee koo kan awwaalle si dadhabee jennee faarfanna. Haleluuyaa. Jiraataadha Yesuus. O jaalala koof jedheetu fannoo irratti dhiphatee eenyuttan si gitaree abbiyyee koo kan awwaalle si dadhabee ilaa saba keef jedheetu fannoo baattee obsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee ilaa saba keef jedheetu fannoo baattee obsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee hallelujah eessa koositti tolaani kan ufti barbaacha kun eessa koositti tolee jennaan kan ufti barbaacha kun ana fannoo yaabbatteetu xumurtitta dhimma koo hallelujah eessa koositti tolee jennaan kan ufti barbaacha kun ana fannoo yaabbatteetu xumurtitta dhimma koo eenyuttan si gitaanu eenyuttan si madaalaa eenyuttan si gitaanu eenyutti madaalamtaa atoo dubbii sagalee keen awwaala du'aa bantaame eenyuttan si gitaatu eenyutti madaalamtaa atoo dubbii sagalee keen awwaala du'aa bantaa atoo dubbii sagalee keen awwaala du'aa bantaa atoo dubbii sagalee keen awwaala du'aa bantaa o jaalala koof jedheetu fannoo irratti dhiphatee o jaalala koof jedheetu fannoo irratti dadhabee eenyuttan si gitaree abbiyyee koo kan awwaalle si dadhabe hoo jedhame o jaalala koof jedheetu fannoo irratti dadhabee eenyuttan si gitaree abbiyyee koo kan awwaalle si dadhabe ilaa saba keef jedheetu fannoo baattee obsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee ilaa saba keef jedheetu fannoo baattee obsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee awwaala digdee kateetu wanjoo du'aa cabsitee hallelujah utootiin jirree badeera eenyuun hin barbaadamu guuteetta togoo mataa koo akkaan ni takaalamu utootiin jirree badeera eenyuun hin barbaadamu guuteetta togoo mataa koo akkaan ni takaalamu isaan barbaade argaare kanaaf ta'e akka kee hallelujah akkamiin dagadaree awwaala cinaacha kee hallelujah isaan barbaade argaare kanaaf ta'e akka kee akkamiin dagadaree waraansa cinaacha kee akkamiin dagadaree waraansa
Waraansa cinaacha kee naboota naannoo maqaan kee ergaan sitti waamame. Raabdawee galaanaatu fagootti waraaname naboota naannoo maqaan kee ergaan sitti waamame. Raabdawee galaanaatu fagootti waraaname. Hallelujah. Naboota naannoo maqaan kee ergaan sitti waamame. Raabdawee galaanaatu fagootti waraaname. Hallelujah. Naboota maqaa Waaqayyoo. Hallelujah. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Balballi duwwaa hin cabee hin murkutaa'e waraansi du'aa dodoomee hin liqidaa'e Waaqayyo araaraan dodaanee fuuldura keenya duuti nuun arguu lammaffaa mandara keenya Waaqayyotu nuuf ta'e kaa galgala keenya Waaqayyotu nuuf ta'e kaa galgala keenya Waaqayyotu nuuf ta'e kaa galgala keenya maaltu qabii nu dhaabaa sichi danda'e homtuu nun naabu sichi danda'e Waaqayyo nu taasisee reegimi sunaamne homtuu nun naabu sichi danda'e. Daangaan keenya bal'atee nu keessa yaane homtuu nun naabu sichi danda'e. Weedduu galata weeddisne tulluutu yaane homtuu nun naabu sichi danda'e. Homtuu nun naabu nun eegaan sichi danda'e. Homtuu nun naabu nun eegaan sichi danda'e. Hallelujah. Homtuu nun naabu sichi danda'e. Balballi du'aa hin cabe hin murkutaa'e. Hallelujah. Wanti qabee nu dhaabu hin jiru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan kaayyoo karoora keessan hundumaa sanaa eebbisuu eebbifama.